Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Baraas Mobile Tiif wanta bareedaa baay'ee isin fayyadu tokko irraa fayyadama isiniin jedha. Isin hundi irraa fayyadamuu qabdan. Akkasumatti immoo tun baay'inaan beeksisa tokko fiddee isin dararti yookaan voice clip bakka takka akkaataa itti ofirraa cuftan ammaan tana isin garsiisaa, na waliin turtii gaarii. Asumaan immoo keessa seenne ilaala ilaala namichi. Kun voice clip tana jechuudha, inni xiyyaatti qabu tura. Tana akkana dhufee beeksisni kun isin darara, akkaataa itti ofirraa cuftan na wajjin ilaala. Iddoo mallattoo an xiyyatti qabu tana, iddoo tana tuqnee gama settingii deemna. Akkanas bakka more jiru kana tuqna. More bakka jiru kana guutuu inni settingii nu dabarsa. Settingii kana tuqnee function bakka itti nu tuqna. Voice clip jettuun hin xiyyaan tuqna. Ofirraa off godhuu qabdanii isiniin jaa, asin akkanatti.